Akka moltan dhaggeeffattoota keenya kuni raadiyoonii sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Sanba duraadhaan eessa argamtanii jechuun keessan hin oolu. Egaa akkuma karaa marsariitii fi dirree miidiyaa hawaasummaatiin ganamaa qabnee isin biraan gahaate turre jilli mootummaa Eertiraa pirezidaantii biyyattii Isaayyaas Afwerqeetiin hoogganamu ganama har'aa Finfinnee galeera. Daawwannaa guyyaa sadiitiif jechuudha. Kana ilaalchisee odeeffannoo isin biraan gahuudha. As istuudiyoo VOA Waashingtan DC. Fi jilli isaanii tibba darbe keessa Eertiraa yeroo daawwatanitti simannaa ho'aan obbolummaa biyyoota lamaanii calaqqisiise waan godhameefis muummeen ministeeraa Itoophiyaa Dookter walitti dhufeenya biyyoota lamaanii cimsuudha. Affeerra kana taasisuuf isaanii odeeffannoon koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa irraa bahe kaleessa beeksisee ture. Haalli simannaa jila Eertiraa kana godhame maal akka fakkaatu ilaalchisee namoota lamaan tokko dubbiseera. Duraa ogeessa koominikeeshiniitii fi gaazexeessaa Gammadaa Olaanaa sirnoota har'a simannaa kana irratti godhaman keessaa tokko irratti hirmaachuu isaanitti hime wajjiniin mariin godhettansin dabarsa. Biyyoonni kun lamaan biyyoota waggootii dheeraadhaaf addaan bahanii garuu ammoo biyyoota obbolaa lamaan keessa jiraatanii akkasumas hidda dhiigaatiin walitti hidhamanii jirani. Haa ta'u garuu nuti hanga umurii keenya kanatti addaan bahuu isaanii lola isaanii rakkoon gidduu jiraachuu dhagahaa turre. Kan dhiyoo kana adeemsifame mariin araaraa mariin nagaa firii godhachuudhaan guyyaa har'aa kanaaf pirezidaantiin mootummaa Eertiraa obbo Isaayyaas Afwerqii yeroo magaalaa Finfinnee seenanis immoo dhugaa dubbachuudhaaf ani har'a toora boolee kanaan oole hedduu waan ajaa'ibsiisaadha. Uummata hedduutu yaa'ee aadaawwan uummattoota adda addaatu mul'ate baay'ee haala nama ajaa'ibsiisuun fedhiin namaas miirri namaas hedduu nama ajaa'iba. Haala gaariitiin guyyaa har'aa kan raawwatame baay'ee na gammachiiseerani. Kunis immoo gara fuulduratti jaalalaaf obbolummaa akkasumas nageenya biyya kanaatiif bu'aa olaanaa fide jedhee yaada. Egaa amma guyyaa sadeen kana dhimmoota isaan irratti xiyyeeffatan keessa amma fakkeenyaaf har'a Finfinnee gahanii masaraa mootummaa dhaqanii waan adda addaa godhamee gara hawaasa industiriyaal paarkii deemu isaanis dhagaheera. Sirnoonni qophaa'an guyyaa sadeen kana ammi beektu hoo jiraate san keessa immoo an irratti hirmaattu jira? Konsertiin illee akka jiru nan beeka boru galgalamee sanirraa waan na beektu. Kuni akkuma tamma jettee har'as masaraa mootummaan ture affeeraa laatanaa irratti akka carraa affeerame achiin ture kan har'a galgalagaa hawaasuma turu natti fakkaata akkan quba qabutti boru gara Finfinnee deebisanii boru sa'aatii 11 irraa jalqabe konsertiin muuziqaa adda addaa fi akkasumas uummanni yoo xiqqaatee gara 2025 lakkaa'amu galma barkumeetti argame. Simannaan akka sadarkaa uummataatti jechuudha. Taasifamee ka'e irratti sagantaawwan bashannansiisoo adda addaa akka dhiyaatu egaa mitis boru sa'aatii 11 immoo galma barkumeetti argamne waan achi jiru immoo ilaaluu fi dhandhamuudhaaf qophaa'a jira jechuudha. Dhumarratti Gammadaa haalli nagahaa maal fakkaata? Haalli nagahaa eegumsaa maalii fi yeroo darbees akkanatti yeroo namni walitti qabame erga muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dookter Abiyyi Ahmed gara aangootti dhufanii yeroo darbe isaan deeggaruudhaaf Finfinneetti yeroo namni hedduun miliyoonaan lakkaawwamu bahetti namni lubbuu dhabellee jira haleella boombii geggeeffame saniin wal qabatee nageenya irratti sodaan uummata bira jira. Haalli eegumsaa hoo maal fakkaata? Akkuma jette kanaan dura rakkoo nageenya uumame sanaan wal qabatee gama noota eegsistootaan hedduu sekiriitiin taayitii ture. Baay'ee jajjabaa ture san qofaa miti kan yeroo kaanirra adda kanaan dura pirezidaantiin yookiin muummichi ministeeraa tokko yeroo biyya biraatii biyya kana daawwachuudhaaf dhufu konkolaattonni masaraa mootummaa ariitii cimaadhaan magaalaa kana keessa dursanii humnoonni nagee eegsistoonni tiraafikoonni karaa qulqulleessuudhaan namni akka karaarra deemne konkolaataan akka karaarra deemne taasisuudhaan eega karaan qulqullaa'e booda ija namatti arguun bifa ulfaatiin fuudhaniiti kan isaan fiigaa turan jechuudha. Kan har'aa xiqqoo kan adda taasisu akkuma Eertiraatti taasifame sani uummanni magaalaa Finfinnee bitaaf mirgaan karaarra guutee waan ture uummata kana nagaa jechaa deemuun waan irra jiraatuuf jedhee yaada. Konkolaataan baay'ee tuuta jedhanii uummata gidduudha kan isaan deemaa turanii. Kanaaf immoo uummata nagaa eegsistoota hedduudha kan karaarra turanii poolisoonni.
poolisiin federaalaa akkasumas humnoonni garaa garaa karaa kanarratti uummata karaarratti bahe kanatti ittisaa turanii darbee darbee sakatta'iinsi adda addaas karaa kanarratti humnootti nagaa eegsistootaa namoota sakatta'aa turanii. Kanarraa kanas ministeera haala ajaa'ibaa fi haala kan durii adda ta'een sirriitti eegaa turan jechuudha. Kanaaf kan duraa kanarraa xiqqoo baratanii haala ajaa'ibsiisaa fi haala baran sekiriitii taayit ta'een jabeessanii turan. Garuu immoo gama biraatiin kan ilaalu uummanni baay'ee kan dura uumame kanatti rifatee yookiin duubatti deebi'uudhaaf waan yaalee natti hin fakkaatu. Uummanni hedduudha kan bahaa ture. Karaa biraatiin pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa, pireezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afaworqeeti farda miha guutuu wajjiniin akkasumas eeboodhaa fi gaachana akka kennaatti dhiheessaniifiru. Walumaa galas simannaan har'aa jila Eertiraatii godhame kun aadaadhaa fi duudhaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa an calaqqisiise eenyummaan Oromoo an keessatti mul'ate ta'uu annatti himte immoo barattuu yuunivarsiitii an taate Feenet Girmaati. Feenetis jiraattuu Finfinneeti. Simannaa isaa kanarratti waan baay'ee namatti toluudha. Keessattuu boolee keessatti uummanni Oromoo bakka jiree bakka duraan boolee bulbulaa jedhee bakka duraan itti yaamamaa ture keessatti. Simannaa isaati irratti uffata aadaa adda addaatiin faayamanii akkasumas immoo warri koollee warri qeerroonni farda isaanii faayatanii akka aadaa Oromoo akka duudhaa Oromootiitti gaafa keessummaa keenya kana simatanii waan baay'ee namatti toluudha. Waan baay'ee nama gammachiisuudha. Mataa mootummaa keessatti aadaa Oromoo kanaan faayisee gaafa badhaasa isaa kennitu waan baay'ee nama gammachiisuudha. Addunyaa irrattillee Oromoon eenyu akka ta'e Oromoon aadaa akkamii akka qabu Oromoon duudhaa akkamiitiin akka bulu sirna akkamii akka qabu addunyaa irratti waan baay'ee nama barsiisudha. Waan baay'ee namatti toluudha. Akka waliigalaatitti guyyaa har'aa oolmaan booleetii fi oolmaan araa kiiloo situaanidhee Hacaaluu Hundeessaa. Kilo keessatti taateen Oromoon anarra ta'ee akka waliigalaatitti waan baay'ee nama gammachiisudha. Inni karaa biraa immoo Itoophiyaa fi Eertiraan waggoota dheeraadhaa fi akkuma beekamu wal waraanaa turtee waliigalaan turree. Isa kanarratti immoo muummichi ministeeraa keenya kabajamoon Dr. Abiyyi Ahmed waan kana araara buusee ofiillee achi deemee daawwatee isaanillee dhufanii akka daawwatan taasiseera. Uummanni Itoophiyaa baay'ee waan itti gammadanidha. Jechuun sablammiin kamiyyuu guyyaa irraa bakka isaanitti argamanii wanti isaan dabarsaa oolanii fuula isaanirraa wanti ifaa ooluu jaalalaaf gammachuu jaalala akka walii galaati. Jilli Eertiraa Itoophiyaatti daawwannaa gochaa jiru kun egaa guyyaa sadii keessatti sagantaawwan qophaa'an adda addaa irratti hirmaata. San keessaa tokkichi embaasii Eertiraa Finfinneetti banuudha. Embaasiin kun sababa waraana biyyoota lamaan idduutti ta'een cufamee turee fi amma garuu gamoon yeroo san cufamee turee fi hojii biraatii oola ture haaromfamaa jiraachuudhaa fi boruuf iftaan keessaa banamuudha deemutu gabaafamaa jira miidiyaa biyya keessatiin. Ana kullu sultaan dibeena kullu naimari alaafunnata sekimee kam du'u wanta argisanyaa yoo haqosanii. Egaananis sagantaan har'aaf ni qopheesse kanumaan hin xumuraa keessummoota kiyya ogeessa koominikeeshiniitii fi gaazexeessaa Gammadaa Olaanaa akkasumas Feenet Girmaa akkasumas immoo maamiltoota keenya karaa miidiyaa hawaasummaa yaada keessan nuun gahaatti ooltan hundi keessanuu ulfaadhaa'ii boorummoo sagantaa biraatiin walitti deebina. Anarraa kanumaan hin xumuraa ani Tigisti Gammeeti. Nagahan. This program has come to you from the Voice of America, Washington.